Bar. Gaariidha wallaahi. Osoo gaariin bifa qabaatte si fakkaatti. Wallaahi. Keessattuu number one yaana si yeroo kana keessatti sabaayidha. Number one. Warra miidiyaati miti, warri lafaatu masikirii takkiin ragaa ni ba'a. Warri Kaayiroo irra lafti Kaayirootu. Lafti Kaayiroo ammoo maqama keenya yaafti himaa. Uummata nagayaa. Waraqata sartifikeetiitti qabnaa, sartifikeetii tokko siif finnee gaafa taafte tokko. Siif fidee asliin. Mana jala naa keessanii harkee bara. Oo, isa wannoo jala ulaa jalaan suynee. Sartifikeetii nagayaa arganne laal. Sartifikeetii nagayaa ka jedhamu. Wallahi dhugaadha. Sartifikeetii nagaatu nuu kenname. Kuno ta'i. Kunoo nuti nama guddaadhaa gisee isinii jennu hin amantan. Sartifikeetii. Kee? Nama hundaan kennamu sartifikeetii. Ammallee mo'atamnee ilmi kenna. Laa ilaaha illallah. Guys! Ara guys! Ara! Ani sartifikeetii hedduu qaba, baay'ee sartifikeetii hedduu. Kun immoo wanni naa kenname. 300 nyaatama. Kubbaa miilaa. Kennaa koo galatooma. Kubbaa miilaa. Galatooma. Madda walaabuutii fi baaleen gaafa. Maal fidii sila? Kiyya tokko si bira jira. Madda walaabuutii fi baalee roobee gisee taphatan uummata kabajaa qabu kabajaan na yaamanii akkatti na shallamanii jechuudha, rabbi isaan haa kabaju. Gartanii? Isin Kiyya tokko illee si bira jira balmaa kiyya. Finfinneen na bira jira, eeguu lola si garsiisu. Itti agarsiisi kiyyallee. Eega. Waan akkanaa baay'isawee jechuun ani amma waraqaa xiqqoo uummanni kiyya. Shaashee, yaa shaashee fi madda walaabuuti. Inna waan akkanaa reedii siifin kan naa maaliif waraqaa xiqqoo Yoo waan maal bira ta'u biyya bira fudha. Wali qabi, wali qabi, wali qabi kaya nama waraqaa namni hundi naa kan wali qabee wali qabeetiin qaba. Akka seenatti maxxanxis xalaan booda. Seenaadha si galee. Siifin kan siifin hundi jaa. Si bira naa ta'u rakkoon qabu. Argitee, uummanni uummata amalaan badhaafama. Waan hunda caalaa amalaan badhaafamu. Dhuguma bar. Namni tokko amala gaarii yoo hin qaban eenyu maqaa kee yaamu? Eenyu maqaa kee yaamu? Ni galee. Simoo'e. Simoo'e. Sila akkamiin namoota jinni bakka mannoo wayii qabdi isiin nama tokko achi dadhabne gaa'is akkamitti tapha tokko maatu dadhabna? Gara bafataarii wiinii 7 wiinii 5 anarratti 2 gara biraatti shamattee fidde. 100f mo'atame. Tap tap godha warra si'a jirtan, jallistanii ustanii hin taa'ina. Ustanii hin taa'ina. Ustanii hin taa'ina, tap tap godha. Wiinii kana harkaa balleessina. Tiktaakii darba addeessa, tiktaakii naannoo miti, lillii miti. Beeksila dafi bahi, amma mirxi mucaa harar ka jedhu kana maatiin maasii goote bahi bahi beeksila amaanee koo, thank you wallahi. Koomentii fi koomentii illee ta'uu miti, maaliif waan bira itti fakkaata. Uummanni sila maa maraata qoy, annaa ajaa'iba, maa maraata qoy. Warra achi qolloftee tasii dhufee hafuura baafatu barbaada. Bahi jennaan Maal rifatee qolla barbaade bara. Lammata deebi'ee hin barreessu. Aannan dhibee bar maal ta'an garuu uummanni sirrii jiran. Ani miskiina dursaamee maal goone? Ani na ajaa'iba jiraayyuu. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Ati faa maal nama goote, ani siin argine yoo nu duuba maanoo tuqxes hin beeku ani. Guys, tap tap godhaa. Maanoo maalitti tuqa, maanoo na tursiisuu barbaadan malee akka Jawaar Mahammad jee. If eeginaan jee miidiyaa kanarratti maanoo na tursiisan. Eega maal godhan? Gorsa isaa keessaa Maanoo gorsa tuqin kana. akka fedhan yoo jaarsan. Nama Naan jee maanoo maanoo si tuqin sadii galee wanni ati gootu sun galmaa'ee lafa taa'a. Gorsi qaanfachiisa. Ililli 4 guys, ililli 4 guutaa. Ililli 4 guutaa, moo'inii isii kana fudhannee adda deemna. Firoo taa'i. Muktaar koo, Jaabir, Maanee koo, Addeessaa, galatooma. Qaxaqaxamne what is being? Ah. Okay. Almost right up. Daddy, the court. Okay, Habibi. Daddy, they're talking. Jala Wallahi narraa turte. Double it, guys. Bro, go, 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 go. No, Double it, guys. No. Oh, no. Gizee ilaalan islaamummaan onnee kooti jette. Gizee wanni isiin barreessitu waan hedduuti. Isa warra. Guys, nyaatamni ammallee. La ilaha.